عاكف صدقا يسال. ننادي حين تختنق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال. ننادي حين تختنق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya, guyyaa irraa kana solitti deebinee jira. والذي أردنا, wanni guyyaa irraa kana laaluu barbaanne, kada keessa waliin deemnee qo'annuu akkaan nu barbaachisu, akkaan namni martiyyuu irraa fiinsa hin qabu jennee tilmaamaa jirru, ألا وهو شروط لا إله إلا الله, sharxii fi arkaana لا إله إلا الله. Guyyaa irraa kana tolchinee zaraazarra إن شاء الله waliin baranna. Sharxii لا إله إلا الله maali? Arkaanni لا إله إلا الله maali? Ammoo namni waan kana hin sirreeffatin islaamummaan isaa akkam akka taatellee إن شاء الله adeemsa keessatti adda ifa walii baasaa deemna إن شاء الله. Boqonnaa bareedu tana booda walitti deebina. أرحنا بالصلاة أيا بلال. Egaa obboleeyyan keenya, كل واحد من خلق الله, warri kalimaa bareedduu uumaa rabbii irraa jechuudha. Kalimaa bareedduu tana jedhan, kalimaa لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام, kalimaa kana jedhanii itti dalagaa turan, dirqama arkaana isiitii fi shuruuxa waan kana addaan baafatanii beekuu qaban. Maaliif? لأنها لا تثبت إلا بهذه وان بهذين, wantoota kanneen lamaan malee kalimaan tun hin toltu yookaan ammoo fudhatama hin argattu waan taateef. Arkaanni isii beekamaadha: النفي والإثبات, sabachiisuu fi raggaasisuudha. لا إله إلا الله wati jennu, لا إله wati jennu, waan rabbii gaditti gabbarama من متبوع أو مطاع أو معبود, waan tole jedhamee namni jala deemee isa gabbaru, waan namni isa dhiisee, rabbi guddaa dhiisee isa jala deemee shirkii garaagaraa ittiin raawwataa jiru hunda isiitiyyuu haa taatu tahullee jechaadha. Wanni sunniin cufa waan rabbii gaditti gabbaramu wanta kana dhabamsiifnee jirra jechuudha. Yeroo maal jennu? Yeroo لا إله jennu kana. Yeroo إلا الله jennu ammoo ibaadaa rabbii qofaaf, rabbi tokkocha, واحد, صمد, kajeelama, abdatama, isa san isa malee wanni biraa takabbaramaa hin jirtu jennee sabachiifnee jirra. Walumaa galatti arkaan لا إله إلا الله lama: النفي والإثبات, sabachiisuu fi raggaasisuudha jedhanii isa kana ifa namaataa jedhee yaada. Inni biroo egaa obboleeyyan keenya, jidduumaanu wayta لا إله إلا الله jennu kana waan laayyoo osoo hin taane, لا إله إلا الله tun, kalimaan tun jechuudha, maziyyaa isiitii fi akkasuma fadiilan isiitii fi sadarkaan isiillee likkii malee guddaadha. Herreega yookaan waan isiidhaan madaala, waan isiidhaan dorgomaa hin qabu. Nabiyyallaa Muusaan عليه السلام akkuma hadiisa keessatti beekamu rabbii isaatiin maal jedhe? Yaa rabbii kiyyaan si zakkaruu barbaada, amma si zakkaruu barbaada waan taateef, zikriiwwan keessaa ta namni tokkocha asirratti hin fayyadamin, uumamtoonni kan kee jechuudha, tanneen waa hundaaniyyuu adda taate wahii yaa rabbi naa kenni jedheeni rabbi isaa gaafate. Rabbiin قل jedhi, yaa nabiyyi kiyya, لا إله إلا الله tana jedhe jennaan, yaa rabbi, gabarran kan kee marti isaanii kalimaa tana hin jedhan, itti fayyadaman, awwaan kana caalaa guddaa wahii irraa barbaade yaa rabbi jedheeni, akkamitti tana naa kenni kan namni marti itti fayyadamu jedheeni rabbi isaatiif deebii deebise. Kanaan booda rabbi waan jedheen: yaa gabricha kiyya, لو أن, osoo samaawaanni torbanii fi dachiiwwan torbanii fi wantoonni keessa jiraatan hundi isaanii haala miizaana gara tokkorra kaayamanii jechuudha. Akkasuma لا إله إلا الله sun adda isii cinaa miizaana tokko gara tokkocharra yoo kakaa'amtu taate, beeki, لا إله إلا الله sanatuyyuu mazzanaa uumamtoota kiyya kana hunda isaaniiti jedhee rabbi جل جلاله وعظم سلطانه. Yaa سبحان الله, rabbi uumaa rabbi yoo jenne waan haqa qabaate, samawaata jira, dachi jira, nama jira, jinni jira, insi jira, yaajuujii fi maajuuji jira, masiihi dajjaaltu jira, ibliisa shayxaana jira. Yaa سبحان الله, waan nu beeynu fi waan nu hin beeyne jira. Uumaan rabbi tanneen daakila qabe keessa lafaa jiranii fi keessa lafaa kanneen jiraatan, ka gubbaa lafaa jiraatan, ka irra lafaa jechuudha, akkasuma kanneen qilleensa keessa jiraatan, akkasuma kanneen samawaata keessa jiraatan, waan haga hin qabne uumaan rabbi malaa'ikaa irraa, warroota nu arginu irraa, warroota nu agarre irraa, warra nu wajjin jiraataa jiran, kanneen nu wajjin jiraataa hin jiran, warroota aqlii qaban, kanneen aqlii hin qabne, warroota lubbuu qaban, kanneen lubbuu hin qabaanne, uumaa rabbii yoo jennu akkasuma, yaa سبحان الله, waan keessa zallaqnee takka tana tana jennee zallaqnee himuu dandeenyu miti garuu. Uumamtoonni kun baay'inna isaanii wajjin, guddinna isaanii wajjin, akkasuma irra hedduun isaanii warra akkaan dinqisiifamoo tahan tahuu isaanii wajjin, yoo miizaana keessatti laa ilaaha illallah gara tokkocha kaayanii, uumaa kana hunda walitti qabanii kallattii tokkorra kaayan, laa ilaaha illallah arraba irratti namatti laaftu tanatuyyuu kana hunda mazanaa jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu hime irraa bahee jechuudha, obboleeyyan kiyya. Egaa laa ilaaha illallaan tun hagana takka sadarkaan isii guddaadha. Hagana takka bakka qabdi. Kanaaf tolchinee beekuu, tolchinee barachuu, tolchinee hubachuu, tolchinee waa'ee isii tadqiiqa godhuu, waa'ee isii qorachuu, waa'ee isii qo'achuu, waa'ee isii yoo hin beekin nama gaafachuun dirqama nama muslima irra jiru jechaadha. Ilmiin lama jira, ilmiin lamatti qoodamti, ilmii dirqamaatii fi ilmii karaa fadlaa ta'uu jira. Ilmiin dirqamaa laabudda dirqama yoo taate jechaadha. Ilmi sun hafiinsi irraan jiru beekuu isii irra dirqama beekuu isii si barbaachisaa jechuudha. Kanaaf laa ilaaha illallah sharxii isii beekuun dirqama, akkasuma arkaana isii illee beekuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo itti seenne, sharxiin laa ilaaha illallah torba, olumaan gariin haga saddeet illee jedhanii lakkaawanii. Mee tokkoffaa haa laallu. Tokkoffaan al-ilmu, beekuudha. Laa ilaaha illallah jettu tana ma'naa isii kana beekuudha. Ilmuun beekuudha. Beekaa, beekumsa akkam beekta? Hiika wa ma'anaa kalimaa jecha jettuu kana jechuudha. Tolchitee beekuudha qabda. Laa ilaaha illallah, Rabbi malee wanni biraa ka gabbaramu, ka sodaatamu, ka kajeelamu, ka irratti hirkatamiinsi godhamu tokkochi akka hin jirre tolchitee bareechitee beekuudha. Tokkoffaan isa kana. Laa ilaaha illallah afaaniin jettee hiika isii kana beekuudha jechaadha. Walumaa galatti tokkoffaan al-ilmu, ilmuun jedhan olomaa'ii waa'ee kana beetii laa ilaaha illallah tana jechuudha, beetii keessatti sha'aaranii walitti qabanii yookaan karaa walalootiin afaan Arabaatiin: ilmun yaqiinun wa ikhlaasun wa sidquka ma'a mahabbati wal qiyaadi wal qabuulu laha wa ziida saaminuha al kufraanu minka bimaa siwal ilaahi min al ashyaa'i qad ullihaa jedhan. Waa saddeettanuu beetii tana keessatti fidan. Tokkoffaan ilmuun, ilmiidha jennee. Inni lammaffaan yaqiinun, yaqiina. Ilmuun yaqiinun yaqqanfachuudha. Laa ilaaha illallah tana tolchitee ma'naa isii kana dhugaadha, Rabbi malee ka biraa ka gabbaramu hin jiru, shayni hin gabbaramu, shayxaan hin gabbaramu, jinniin hin gabbaramu, malaa'ikaan hin gabbaramu, awliyaa, waliyyii, qabrii, dhakaa, muka, wanni gabbaramaa Rabbii tokkocha malee akka hin jirre tolchitee beekuudha. Ilmuu yaqiinun yaqqanfatu jechuudha gaa. Kun isa lammaffaa. Ilmuu yaqiinun wa ikhlaasun, ikhlaasa ammallee fayyadamuudha. Laa ilaaha illallah kana jechuu kan kee keessatti, hojii isii raawwatuu keessatti, waa hunda keessatti laa ilaaha illallah tana ikhlaasa, Rabbi qofa, fuula Rabbi qofa barbaaduudha jechuudha. Rabbi qofaaf waan kana raawwatuudha, waan kana jechuudha, waan kana hojiirra oolchuudha jechuudha. Rabbi qofaaf ta'uudha. Kun ifa namaa gala. Ikhlaasa sadaffaa. Sadaffaan ikhlaasa. Tokkoffaan ilmi, lammaffaa yaqiin, sadaffaan ikhlaasa. Ilmu, yaqiinu wa ikhlaasuun, afraffaan wa sidquka, dhugoomsuudha. Faallaan dhugoomsuu kijibsiisuudha. Kijibsiisuu dhabu jecha, laa ilaaha illallah tana kijibsiisuu dhabuudha. Afraffaan isa kana. Wa sidquka ma mahabbati, shanaffaan jaalala wajjin jedhe. Jaalalaan wajjin laa ilaaha illallah tana dirqama jaalachuudha qaba. Namni Rabbitti amane jibbuu osoo hin ta'in, faallaan jaalalaa jibbuudha. Gaafa jibbe islaamummaa keessaa bahaa waan taateef, subhaanallah. Shanaffaan jaalachuudha. Wa sidquka ma mahabbatin wanqiyaadin, jala deemuudha. Jaaffaan jala deemuudha. Jala deemuu, hujirra oolchuu waan Rabbi nutti kenne kana jechaadha. Kalimaantu waan isin murteessitu san hujirra oolchuudha. Guutumaan guututti hamma humna keetii, hamma dandeettii keetii fi hamma beekumsa qabduutiin haga dandeetteen hujirra oolchuudha, jala deemuu jechuudha. Wan qiyaadi wal qabuullaha, isii tana qeebaluu. Qeebaluu faallaan qeebaltii qeebaluu dhabuudha. Waan tokko qeebalte yoo jenne, faallaan isaa qeebaluu dhabuudha. Waan san diduudha, waan san deebisuudha, waan san balfuudha jechaadha. Walumaa galatti torbaffaan wal qabuulu, waan kana kalimaa tana qeebaluudha. Laha ulamaan gariin saddeettaffaa irratti wayita dabalan, waan Rabbii gadi jira tagabbaramaa hunda isii itti kafaruudha jedhanii ifa baasan. So namni Rabbi amane, Rabbitti hin amane, waan biraa ammoo itti kafare, waan Rabbii gadi gabbaramaa, waan sodaatamaa, waan kajeelamaa, waan ilmi namaa itti tadarru'a yookaan ammoo waan wasiila, waan garagaraa itti ilmi namaa dalagu hunda isiititti iyyuu, erga Rabbiin tokkocha jedhee abdatee irra irkatee jedhee, waan biraa hunda itti kafaraa jechaa ilmi namaa mu'minni jechaa. Mu'minni mu'minu billaah, namni Rabbi amane, kallattii tokkoon osoo Rabbitti amanu waan Rabbii gadi gabbarama hunda isii ammoo itti kafaree jira jechaadha. Kanaafuyyuu Rabbi Quraana keessatti ifa baasee jira waa'ee kanaa jechaadha. Kanaaf obboleeyyan kenna, sharxii laa ilaaha illallah kana fakkaatti isii waa saddeettan yookaan torban amma isin lakkoone kana. Tokkoffaan ilmiidha, beekuu jennee, dhugoomsuu. Yaqqanfachuu, kijibsiisuu dhabuu, wa ikhlaasu wa sidqu kama mahabbati wa inqiyaadi wal qabuulu laha wa diida saaminuha al-kufraanu minka bima siwa ilaahi min al-ashyaa'i qad biha akkuma jedhan kan waa hanga kanneen tolchanii addaan baasanii zarazzaranii beekuun nama mu'mina hunda irra jira waan taateef, anasillee nama qajeelu, nama diinaa ifii hubatu, nama dhugaa qabatu Rabbi nu haa taasisu. Yeroo keenya waan faayidaa qabu irratti fixuun, waan barumsa keessaa argachuu dandeenyu irratti, waan siinqii dunyaa fi akiraa keessaa guduunfachuu dandeenyu irratti fixuun baay'ee barbaachisaadha. Umriin namaa gadi hin taa'uun dabra. Har'an tana waan har'a dalayne, waan har'a hojjenne bor irraa gaafatamna. Akkuma hadiisa keessa alayhi salaatu wassalaam nabiyyi maal jedhan? Rabbiin guyyaa qiyaamaa nama kamiyyuu adda isa gaafatu malee hin hafu. Maqoo Rabbi waliin achi adda bahee jechaa, maqoo Rabbi wajjin bahee Rabbiin isa gaafata. Maal dalagaa turte? Maal hojjetaa turte? Maal barataa turte? Maal maal akka raawwataa turte zarazzarte fardan fardan takka takkaan lafa keetta waan taateef, akka guyyaa san waan hin wallaalleef yookaan akka waan badduu Rabbi wajjin achi deemnee yeroo keenya kolfa qof, akkasuma yeroo keenya tadhii'a waan garaagaraa waan hin barbaachifne irratti finnee asirraa deemnee akka hin kasaarre. Biyyi tun biyya carraa guddaa qabdu, biyya addunyaa tun. Garuu biyya akiraa waan asitti baankii addunyaa tana keessatti dalagattee baankii akiraa keessa kaayatte bor argatte malee waan asitti hin dalagatin argachuu hin dandeenye. Asitti dhugaa dubbanna, bor argan. Asitti Rabbi sodaanna, bor argan. Asitti Qur'aana qabanna, bor argan. Asitti diina irratti hundooyna, bor argan. Asitti hin salaanna, bor argan. Asitti waan Rabbi nuun jedhe mara isaa haga dandeenyen hojii irra hin oolfanna, garuu bor arganna. Bor yoo jennu waan fagoo wahii yookaan ammoo guyyaa fagoo wahii namatti fakkaachuu ni mala. Laa, bor jechuun qiyaamaa wanni jedhamu kun guyyaa ati duute irraa. Fakkeenyaaf bor duute, edana duute, guyyaa eega uumame ilmi namaa du'uun isaa waan hin oolleef, yeroon qiyaaman tan kee dhaabattu guyyaa ati duute irraa. Saahibni kan kee akkaan kasi jaalatu, haadhaaf abbaan kan kee, obboleeyyan kan kee, gooddanyoonni kan kee, kulliin isaaniitiyyuu waan ati keessa seentuu fi kullii umuura daakiliyyaa keetii fi khaarija keetti argamu wajjin si dhiise waan taateef, namni waan takka si godhuu hin danda'u. Ka waa sii godhu Rabbi guddaadha. Rabbiin ammoo hojii keetii irra dhaabatee, walaa yazlimu rabbuka ahada, Rabbiin ilma namaa tokkollee waan hin miineef, hojii kan kee laalee zaraazzaree san irratti azaaba sitti murteessee fi jannata sitti murteesse illee sii ilaala waan taateef, kanaaf har'an tana gara diinaa haa deebinu, diinaa keenya haa qabannu. Haganaa ol dheerachuu mala waan taateef, wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu.